guyyaa irraan tanaaf akka viidiyoo irratti argaa jirtan kanatti aayirpoortii Dubaay imma akkanatti adeemamaa jirtu. Aayirpoortii Dubaay guddoo dirooniin Iiraan hoggaa aduu guyyaan dhagee bittim godhu jechuudha. Harka fuunee daawwattoota keenya kabajamoo bakka raanu daawwattan maratti nagiyaa fi raamni rabbii isin bara haa jiraatu isiniin jecha duba namni fi bakkuma fedhee haanuma jiraatu hedduun isiniin boone guyyoota muraasa Oromiyaa Vision sagantaawwan garagaraa isin biraan gahuu jalqabe qofa keessatti sabskraayibara gara 18,000 olitti nu tarkaanfachiisanii jirtanii kun hundinuu tumsa isin nuuf gootanii addatti ammoo kan hedduu na boonsaa jiru nallee bashannansiisaa jiru koomentiiwwan babbareedduu isin sagantaawwan keenya jalatti nuuf barreessitan hedduu haamilee nutti horaa jira galatoomaa ulfaadhaa ammallee namoonni maatii teenyan ta'in hadaraa biran dawrinaadha gattuqaa maatii teenya tahaa mallattoo bilbilaa isinillee banachuu hin dagatinaa isiniin jenna erga waraanni eegalee arraan tana guyyaa 8 geenyetti jira duba gabaasni guyyaa arraan tanaa haduraa ilaaladda haala keessattuu waraanni addunyaa tokkoffaa fi lammaffaan itti ka'een hordofee waraanni amma deemaa jiru kunoo waraanni addunyaa sadaffaadhaaf sababa ta'uu ni danda'a wantoota jaaranittillee kurfaawaa keenya isin biraan gahuudhaaf qabanneeti jirra taateewwan jajjaboo guyyaa arraan tanaa walola kana keessatti ta'an keessattuu haleellaa aayirpoortii guddicha biyya Dubaay irratti taasifamee hojii wal qabatee sagantaawwan bal'aa isin biraan geenyaa hanga xumuraatti hordofuu hin dagatinaa keessni waliin turtii taasisu ammoo diinaa oli. Waraanni baajatu galeessaatti Israa'elii fi Ameerikaa waliin ta'uudhaan Iraan irratti banan arraan tanatti guyyaa 8ffaasaa qabateeti jira. Guyyaa 8ffaasaa kanatti ammoo akkuma guyyaan guyyaatti gartee taateewwan adda addaa miidhaawwanii fi injifannoowwan adda addaa galmaa turanitti guyyaa arraan tanaallee kaduraaniitiin addatti taateewwan adda addaa uumamaa oolaniiti jiru. Taateewwan san keessaa kan addunyaa achisaa jiruu fi kan akka malatti kanaan durallee sodaatamaa ture biyyoonni addunyaa gurguddoon kanneen akka Raashiyaatii fi Kooriyaa Iraan deeggaruudha jechuudha. Hanga ammaatti waraana addunyaa irratti olii gad deemu keessatti tan bakka hunda dhaabbattee gartee haleellaa biyya namaa irra taasiftu eenyu US akkasuma akkasii Raashiyaa fi Kooriyaa kaabaa takkaa waraana keessatti hin hirmaanne birmadummaa biyya isaanii kabachiifataniituma akkasuma jiraachaa ture. US garuu biyyoota gartee fedhii irraa qabdu hundaa takka takkatti irra deemtee miidhaa adda addaa irraan gahaa turte daangaa isaanii cabsaa turte hooggansa isaanii ajjeesaa turte kaanidhaa turte waan adda addaa godhaa turte jechuudha. Duba waraana ammaan tana gartee Israa'el Ameerikaa afeerrattee akkana kun Iraan sijjeesuu deemti sijjeesuu jecha nukulee tolfachaa jirtiiti kootu waliin haa balleessu nuti jaarsachi harka micciirtee harkistee as fidde kun waraanni kun karaa biraatti micciiramaa jiraachuu isaatu mul'achaa jira jechuudha. Mee suuraan itti jirtan akka daawwadha gabaasni arraan tana gartee bee maal jaa Raashiyaan ragaa buufataalee Ameerikaa dabalatee bakka humnoonni Ameerikaa jiran odeeffannoo dhoksaa Iraaniif kan akka jirtu miidiyaaleen addunyaa gurguddaan gabaasaa jiran jechuudha. Gabaasa guyyaa kaleessaatiin sun duraa keessatti isin biraan gahaa ture keessatti Raashiyaan Iraan yoo deeggarsiisii gaafattee akka Iraan deeggaruudhaaf qophii taatee ibsaa turte lammaffaa ammallee hanga ammaatti maaliif Iraan michuuteeti maaliif bira hin dhaabbanne akkuma Ameerikaan biyya fagoo sana dhuftee asitti Israa'el cinaa dhaabbattee Israa'el wajjin Iraan haleelaa jirtutti ati hoo maaliif Iraan cinaa hin dhaabbanne jaamee yeroo adda addaatti gaafiin hoggaa pirezidaantii Raashiyaatiif dhiyaattu lakkii hanga ammaatti waamichi naaf godhame hin jiru Iraan deeggarsa tokkollee waan hin gaafataniif jecha sanumaaf malee hamtuun biraa takka illee hin jirtu jee gabaasni adda addaa akka baa ture isin biraan gahan ture. Arraan tana ammoo miidiyaan CBS News akka gabaasetti qondaala olaanaa Ameerikaa dhimmichatti dhiheenyaan beeku dabalatee maddoota maqaan isaanii hin ibsamne sadii dhimmicha qubaa akka qabu bobeeffachuudhaan gaazexaa Washington Post jimma dabaree qondaaltota sadii odeeffannoo basaasaa kana beeka bobeeffachuudhaan akka gabaasetti Raashiyaan odeeffannoo xiyyeeffannoo Iraaniif bakka dooniiwwan waraanaatii fi xiyyaaronni Ameerikaa baajatu galeessaa keessatti argaman dabalatee odeeffannoowwan hedduu kannaa jirti jaaniitti himan jechuudha. Miidiyaaleen mootummaa Raashiyaa kanaan dura akka gabaasanitti dubbii himaan Vladimir Putin Raashiyaan hooggansa Iraan waliin marii gaggeessaa jirti jechuudhaan dubbatee ture jechuudha. Gama biraatiin haleellaawwan guyyaa irraan tanaa taasifaman keessaa Iraan iddoo maandhee waraana Ameerikaadhaa keessa jiran bakka Ameerikaan maandheeffattee gartee isee haleelaa jirtu takka takkatti addaan baafattee cafaqaa jirti. Guyyuma kaleessaati moo kana pirezidaantiin Iraan biyyoota Arabaa kanneen naannoo keenya jiran warreen galoo galaana Paarshiyaa irra jiran kana hin haleellu. Garuu ammoo ulaagaa takkii tan guutuu qaban waan jiru lafa kaayir takkitti maali isaan Ameerikaadhaaf gartee maandhee ta'anii Ameerikaa yoo isaan keessatti seen haleeluu baate nuti isaan haleellu yoo ammoo wanti kun kada baramu taate nuti ittisuudhaaf dirqamna waan taateef haleellaan akkuma duraan itti fufaa jiru bahee ture biyyoota amma akka Dubaay fa'aa haleellaan guyyaa irratti deemaa jirti guyyaa irraan tana akka viidiyoo irratti argaa jirtan kanatti aayirpoortii Dubaay imma akkanatti haleelamaa jirtu. Aayirpoortii Dubaay guddoo dirooniin Iraan hoggaa aduu guyyaan dhagee bittim godhu jechuudha. Sababa kanaaf jecha xiyyaaronni hedduun kan karaa Dubaayitti balali'aa taasisaa turan qilleensarra marmaaraa oolanii kaanis cimaan deebi'anii rakkoo guddootu uumaa ture. Amma iddoo gartee haleellaan taasifamaa jiru kan akka viidiyoo irratti argaa jirtanitti
baaburatu deemaa jira kanatti baaburi dabraa jira bakka baaburi dabraa jiruun kana laal xayyaarota tarree kana galaniitu jira laal xayyaarota baay'eetu jira xayyaarota bakka irraa kaa jiru san gamasiis xayyaarotatu jira iddoon gartee gurraatiin tun akkana fakkaatu egaa I think iddoo gartee uummataaf tajaajilli kennamuudha jechuudha amma haleellaan kun osoo xayyaarota kana irratti raawwatamte balaa guddootu uumuu danda'a jechuudha iddoon amma rukutamtuun illee daandii yoo taate xayyaarri bakka saniin deemee gartee bahuudhaaf seenuu illee hedduu rakkoo tahaa jirti jechuudha biyyoota baay'ee waliisaa keessaa kan guyyaa irraan tanaa haleellaan guddaan irratti gaggeeffame kan biraa biyyatamii biyya Joordaan biyyi Joordaan kanaan dura yeroo hedduu Iraan irra deddeebitee akeekkachiisa kan naaf turte wanti isin akeekkachiiftuuf maali biyyoota baay'ee waliisaa kana keessaa iddoon gartee Ameerikaan air defense humna ittisa misaa'ilota Iraan karaa Israa'elitti furgiftu kana irraattiin qolattu humnitu guddoon Ameerikaa bakka tana turtu Joordaan kana keessa asirraa jechuu kan ogaa Iraan karaa Israa'elitti wanta darbite Ameerikaan qolattu kun ogaa ammaan tana viidiyoo ilaalaa jirtan kanatti haleellaa guyyaa irraan tanaa humna raadaara ta'an guddicha gartee Ameerikaan Joordaan keessaa qabdura taasifteen akkanatti kunoo aarri samitti buufnee dhaabbachaa jira jechuudha. By the way Iraan erga gartee waraana kana Ameerikaa fi Israa'el waliin ta'uudhaan irratti bananii irraa kaastee hanga ammaatti bakki isinitti xiyyeeffachaa jirtu isaa humnoota Ameerikaan baajatu waliisaa kana keessaa qabdu iddoowwan Ameerikaan teessee gartee isaan irratti haleellaa taasifte iddoowwan kana irratti xiyyeeffachaa jirti jechuudha. Tasandaranii guyyumaa irraan tanaa Iraan baalaastik misaayiliin Saudi Arabiyaa akka harreetti haleelte jechuudha. Suuraa irratti harkaa jirtan kanatti gabaasa kana Royal News Ingilisiitu baasee guyyuma irraan tanaa Iraan baalaastik misaayiliin iddoo humna waraanaa guddicha Saudi Arabiyaan qabdu kan mootii Sultaan Airbase jedhamu irratti jechuudha haleellaan taasifamte. Maaliif as haleelte Ameerikaan CIA guddoo bakki isin irraa qabdu basaasonni Ameerikaa gurguddaan bakka keessa jiraatan Saudi Arabiyaa keessa guyyaa lamaan durallee wirtuu gartee basaasa Ameerikaa kan Saudi Arabiyaa keessa jiru haleeltee turte jechuudha. Arallee Iraan doonii guddicha Ameerikaadhaa kan baha jiddu galeessaa kana keessa taa'ee gartee xayyaarota hedduu baadhatee Iraan irratti haleellaa taasisaa jirtu haleeluudhaatu gabaafame jechuudha. Waan kana immoo Ameerikaalleen amanteeti jira. Doonii guddicha Ibrahim Lincoln kan jedhamu kan Ameerikaan xayyaarota hedduutti fiidee baha jiddu galeessaa fedhisan sababa Iraan misaa'ilota lamaan rukutteef jecha fagaatee jira naannoo san irraa Ameerikaalleen dubbattee jirti jechuudha. Akka inni guutumatti bakka duraan dhaabbatee irraa haleellaa keessaa ture san irraa gara Ameerikaatti imala isaa taasisee Ameerikaan amma dooniiwwan biraa gara sirraa gamatti as fa'aa jirti jechuudha. Iraan erga Ameerikaadhaa fi Israa'el waliin ta'uudhaan lola irratti labsanirraa kaastee gaafuma jalqabaarraa hoo iddoowwan isin irratti xiyyeeffatte Israa'el qofa osoo hin ta'in humna waraanaa Ameerikaadhaa gurtuuwwan jajjaboo Ameerikaan baay'ee dooleysaa keessaa qabdu kanarratti xiyyeeffattee haleellaa eegamte jechuudha. Waan kana wanti gootee fi hangam takka Iraan biltii ta'e asirraa hubachuu dandeessa. Maaliif achirra teesseeti as haleellaa jirti. Israa'el caalaa kan gartee Iraan dhiyaatu Dubaay, Kuwait, Qatari, Saudi Arabiyaa, biyyoota kanneen Joordaan, Bahareen biyyoota kanneeniitiitu Israa'el caalaa Iraanitti dhiyaata. Kanaaf Israa'el caalaa ammallee biyya Israa'el caalaa kan balaa guddoo Iraaniif ta'u biyyoota Arabaa kan gartee Ameerikaan kaambii waraanaa gurguddoo walaa qabdu kanaa jechuudha. Saniif kallattiidhaan xiyyeeffannoo sii jalqabumarraa kaasee humna Ameerikaan baay'ee dooleysaa kana keessaa qabdu kana cufasii facaastee fixxu. Akkuma itti san takkaanisii hundisiituu barbadu itee dhumte. Kana warri Ameerikaallee gartee gabaa isaanii keessatti amananiitti jiran. Gama biraatiin as dabre. Iddoowwan gartee niitoorkiin Ameerikaadhaa fi biyyoota Arabaa kanneen jidduu gartee itti walitti dhufan kanneen akka imbaasiitii fi qonsiilota Ameerikaan biyyoota kanneen keessaa qabdu guutuusaa barbadeessu. Akkuma ni jette guutuu barbadeessee jirti. Haleellaan amma Iraan taasisaa jirtu kanaan dhiibbaan Ameerikaa dhuftu maali? Takkaffaa Ameerikaan qabeenya kana as keessatti horachuudhaaf biyyoota baay'ee galeessaa kana keessatti humna waraanaa sii gad dhaabbachuudhaaf qabeenya guddaa itti dhangalaastee jirti. Akkasuma ammallee marii jabduun itti godhamee deete wanti kun as keessatti gatundaa'ee biyyoonni Arabaa kunilleen Ameerikaadhaaf wantoota kana kennan. Haleellaa ammaan tana gartee Iraan irratti taasifte kanaan Ameerikaan deebistee gartee asitti kaambiyoo waraanaa kana hunda gad dhaabbachuudhaaf yeroo dheeraatti fudhatti. Maaliif takkaffaa lafti akka malee daanfa godhaaf lammaffaa biyyoonni jalqaba Ameerikaadhaaf gartee kaambii waraanaa kananiif kuni jiila kanarraa kan ka'e marii jabduutu feesa jechuudha. Wal amantii jabduutu feesa. Shakkii kana wanti dhalee maali takkaffaa irratti akkuma qondaalli guddichi Saawudii tokko dubbatee turetti Ameerikaan haleellaa ammaan tana gartee Iraan biyyoota baay'ee giddugalaa kanarra taasisaa jirtu kana keessatti Israa'el qofarraa qolachaa jirti malee biyyoota Arabaa kanarraa tokko qolachaa hin jirtu jedhee qondaalli guddaan Saawudii Arabiyaa takka komii tokko dhiyeessee ture. Dubaayilleen biyyi Yuunaayitid Arab Imireetilleen har'a komii sanuma dhiyeessanii abbaan qabeenyaa guddaan biyya Qatar tokkolleen komiisan Tiraampiif dhiyeessee ture jechuudha. Wanti kun maal uumaa jirti biyyoota Arabaa asitti shakkii guddaa uumaa jirti jechuudha. Nuti asitti waxalamaatti jirra. Waraana Ameerikaa keessa qobsiifneeti gartee sababa waraana Ameerikaatiif jecha biyyi teenya dhaawamaa jirti. Ameerikaan garuu Israa'el qofarraa ittisaa jirti. Nuti as keessatti bu'aa nuti harkannu maali? Miidhaan nurra gahaa jirtu maali? Waan juutu wal madaalchifamaa jechuudha gama biyyoota Arabaatiin.
muummichi ministeera Israa'el ammoo waan nama kawalchiisu nuti wanti bakkee haleelaa jirru humnoota gartee mootummaa wurtuuwwan waraanaatii fi iddoowwan garaagaraatiiti Iraan keessatti haleelaa jirra. Iraan ammoo iddoowwan uummanni jiraatu daa'immanii fi hawaasa irratti haleellaa taasisaa jirti jedhe Naatnaa'oon. Dhugumatti gartee kan hawaasaa fi daa'imman barattoota irratti haleellaa taasisaa jiru. Iraan immoo isaan guyyuma jalqaba haleellaa taasisan sanuu mana barnootaatu kan haleelan. Barattoota shamarranii yoo xiqqaate nama 45 ol akkana ciranii tuulanii boolla kana qabrii guyyaa tokkotti meeqa kana dhoosanii awwaalaa hoggaa turan. Ministeera dhimma alaa Iraan suuraa simantasee ture jechuudha. Gama biraatiin maa fagoo deemtaa maata Iraan deemtaa danuun daa'imman Gaazaa keessatti ciramanii isa eenyu hacire. Yoo dhugumatti gartee humna waraanaa irra xiyyeeffatu taate kuma jeesan Naatnaa'oon yoo humna waraanaa qofa irra xiyyeeffatan taate yoo uummata siviilii hin tuqne taate Gaazaa san keessatti isaan ciraa turan humna waraanaa tamtu jira. Soomana kana keessatti illee haleellaa taasisaa jiran mana barnootaa fa'aa irratti haleellaa taasisaa jiran mana hafamaa fa'aa irratti. Sigilee hanqas taa'aa afaan isaanii deema as deebi'anii ammoo suma kana hamaa godhuu barbaadanii jechuudha. Taakasiiti gaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa koomentiiwwan isin sagantaa teenyitan guyyaa kaleessaa irratti nuu kennitan irratti gartee akka isin sagantaa teenya irraa hedduu gammadaa jirtanii fi waan hedduu akka irraa barachaa jirtan nu hubachiiftanii jirtanii hedduu galatoomaa ammallee nu hordofaadha. Namoonni maatii teenyan ta'in nuti dabalama maatii teenya tahaa ganda keenya kaduraanii bakka irraa gaddeebina sanitti akka isin nu deebistan abdii guutuu isin irraa qabna kabajamtoota daawwattoota keenya. Kurfaamni gabaabaan guyyaa irraan tanaa isin biraan ga'uudhaaf qabanne kanan gammaatti waliin daawwachaa turre kana fakkaata nagee rabbii keessanuu jiraadhaa.